Kutaan bulchiinsa magaalaa qaqii qaalitti qaala'insa jireenyaa uumamaa jiruu fi dhimma biyyaa ilaalchisee hawaasa daldalaa waliin mari'ateera. Maricha irrattis rakkoon qaala'insa jireenyaa uumamaa jiru tooftaa diinni biyya diiguuf itti fayyadamu waan ta'eef hawaasa daldalaarraa maaltu eegama kan jedhu ilaalchisee ibsi taasifameera. Hawaasni daldalaa marii irratti hirmaatanis rakkoo biyya mudatu salphisuuf mootummaa cina dhaabbannee faayidaa keenya aarsaa gochuuf qophiidha jedhanii waliin tumsinee qaama rakkoo uumus ni saaxilla jedhaniiru. Daldalli baay'ee qaala'insa uumaa jira. Akkasuma nullee mootummaa bira dhaabbanneetiin gatii daldala kana akka hin daballee illee yoogguuf fedhii guddaa qabna jechuudha. Liyyuunnataachin bagoon argan aandinnataachin beekin qanyi baajjaachin caccabaabtan yemmunzabbitibbatinnaa yemmunwaggabbat yemmuntaggalibbatinu. Adda addummaa keenya cinatti dhiisnee tokkummaa keenyaan yeroon itti qabsoofnu amma. Kanaaf biyya keenya baraaruuf daldala keenyaan hawaasa miidhuu hin qabnu. Daldaltoonni oomisha dhoksan gochaa isaaniirraa of qusachuu qabu. Ani hanga humni koo danda'een biyya koof nan dhaabadha. Har'a tokkummaan keenya dhimma filannoo keessa galfamuu miti. Tokkummaa keenya kan diigee sirna darbe ta'uu hundi keenya kan beeknu ta'us amma waliin taanee mootummaa cina dhaabbannee diina qolachuu qabna. Akka qaama daldalaa tokkootti deeggaraa garee shoror keessaa ta'uu hin qabnu. Ta'us garuu jedhan hawaasni daldalaa kunneen rakkoo qaala'insa jireenyaa mudachaa jiruuf itti gaafatamaan qaama mootummaa keessas waan jiruuf xiyyeeffannoon ilaalamuu qabas jedhaniiru. Daldalaan hojii isaa seeraan hojjetu akkuma jiru qaama mootummaa keessa ta'anii hojii daldalaa keessatti rakkoo kan uuman waan jiraniif kun sirriitti ilaalamuu qaba. Inni lamisaalee ka sidaama kifilaagarra caataa maxaalloo atikiltaa maxaalloo. Ani sidaamaarraa jimaa fi kuduraalee nan fichisiisa garuu qonnaan bulaan achi jiru oomisha isaa irratti mirga hin qabu. Hojii fichisiisuu daldaluu gurguruu irratti kan hirmaatan waajjira mootummaa keessa kan jiranidha. Qaraxa kan hin kaffallee qaala'insa jireenyaa kan uuman isaanidha. Daldalaan hundi wanta godhi jedhame qofaa kan godhudha. Kanaaf rakkoo jiru furuu qabdu. Waajjira paartii badhaadhinaa kutaa magaalichaatti hoogganaa dhimma paartii kan ta'an obbo Hayiluu Girmaa qaala'insa jireenyaa wajjin walqabatee rakkoo akka biyyaatti mudachuu danda'u hambisuuf caasaadhaan hawaasa daldalaa walitti gurmeessuuf hojjechaa jira jedhaniiru. Daldaltoonni baay'ee isaanii wanta amma nuquumame kana qaama isaa ta'e hiikuudhaaf rakkoo akka biyyaatti nuquunnamaa jiru kana akka biyyaatti furuudhaaf fedhiin jiru guddaadha. Yaa ta'u malee iyyuu hubannoo wal qabateetu iyyuu akkasumas karaa gurmaa'in socho'u wal qabatee hanqinni akka jiru hubanneerra tokkoffaa caasuma daldaltaa foorumii daldalaa kana sirriitti cimsanii deemaniitu iyyuu mataa isaaniitiin qaama qabsootaanii akka deeman gochuu wal qabateetu iyyuu hawaasni naannoo daldalaa jiru kun sirriitti gurmaa'u barbaachisa. Akka kutaa magaalaatti kana daddabneetti gara sochiitti galchina. Koreen jennoo fudhatu qulqulleessu kunis sirriitti cimee akka deemu guyyaa guyyaan hordofaatii atattamaan jennoo fudhatamaatti kan deemaa jiru. Marii gaggeeffameen qaala'insa jireenyaa uumamaa jiruuf hawaasni daldalaa qaama rakkoo ta'uu walii galteerra geenyeerra kan jedhan obbo Hayiluun gama mootummaatiin deeggarsi barbaachisu ni taasifna komii dhihaatu furuufis ni hojjanna jedhaniiru. Walii galteen tokkoffaa. Dhimmoota gurguddaa irratti akka biyyaatti rakkoo nuquunname kana qaama rakkoo kana ta'uu isaanii walii galleerra. Inni lammaffaa erga walii gallee booda gara ejjennootti gara sochiitti galuu barbaachisa. Dhimma qabsaa'uu barbaachisu qabsaa'uu barbaachisa. Dhimma ofiimmoo sirreessuu barbaachisu daldalaan mataa isaatiirraa jalqabee maanni ofirraa jalqabeetu iyyuu qabsoo. Ejjennoo ofirratti fudhachaa deemu hoogaa gatii dabalatee gatii akka hin dabale ofirraa maatii isaatirraa mana isaatirraa jalqaba warra ollaasaa jiru warra isa waliin daldalaa jiran akkasumas hubannoo uummatti deemuu barbaachisa. Qaama kanaan walii galleerraa caasa isaanii cimsuu ta'uyyuu karaa qindaa'in caasumti isaaniitu qabsoo irratti akka hirmaatu gochuun walii galleerraa. Karaa keenyan immooyyuu wantoota sirreessuu qabnu wantoota akka mootummaatti fooyyessuu qabnu dhimmoota akka komiitti ka'an san nuti sirreessuu barbaachisu waan ta'eef naannoo sanitti walii galleetti baane jechuudha.